Hordoftoota fi daawwattoota sagantaa televezyiinii Waldaa Qulqullootaa Afaan Oromootiin mana keessan teessanii biyya alaas biyya keessas teessanii hordofaa jirtan kun sagantaa gaafiif deebii kallattii Booruu Meedaa marsaa 7ffaa mata dureen araarsummaan maali araarsaan eenyu jedhudha. Sagantaan kun hunda biraa akka ga'uuf Waldaa Qulqullootaa YouTube isaanii, Facebook isaanii, Telegram isaanii namoota biraatiif akka geessan isin affeerra. Amma kallattiidhaan kan deemnu mana keessa lakkoofsaan kennina gaafii waa'ee araarsummaa qulqulloota irratti qabdan hin gaafattu jechuudha. Foon fi dhiiga Gooftaa Yesuus Kiristoos wal qabatee seenessa kitaaba raajiiwwan tokko irratti wanti ilaallu tokko jira. Fakkeenyaaf raajii Maariyaamii gubbaa irratti raajii Maariyaamii dhaga'ee gara mana isaatti kan deemu waggaa kan jiraate ta'ee akka foon fi dhiiga isaa fudhate tokkotti ni lakkaa'amaa fi jechi jedhee barraa'e tokko jira jechuudha. Kanaaf isarratti barsiisonni keenya ibsa bal'aa otoo nuuf laattanii jechuun barbaada. Hundaafuu barnoota taa'ee sila yaaduu fi inni biraammoo waa'ee foon fi dhiiga Gooftaa Yesuus Kiristoos kanaan wal qabatee Israa'eloota foonitii fi Israa'eloota lubbuu jedhamanii bakka lamatti qoodamu. Warroonni Israa'eloonni lubbuu kan jedhaman kan amma keessa jiraachaa jirrudha jechuudha. Foon fi dhiiga Yesuus Kiristoos fudhachuu ni dandeenya. Warroonni kana dura Israa'eloota foonii kan jedhaman sunniin immoo akkamitti mootummaa Waaqaa dhaaluu danda'ani? Foon fi dhiiga isaa immoo bifa maalitiin fudhachuu danda'ani? Akkamittiin galuu danda'ani jechuudha. Asuma deebinee immoo Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa guyyaa jimaataa gaafa fannifamu jechuudha. Fannoo irratti saamtota lamaa wajjiniin fannifamee jira. Inni gara mirgaatitti ture sun kallattiidhumaan mootummaa keetti na yaadadhu jechuudhaan gara mootummaa Waaqatti galee jira jechuudha. Cuuphaa sila kaastaniif innis kallattiidhaan akkamitti cuuphameetiin yookiin cuuphaa seera akkamittiin argateetu gara mootummaa Waaqaa galee isa sana otoo nu ibsitanii jechuun barbaade galatooma. Kitaabni qulqulloonni du'an kadhannaa keenya dhagahuu danda'u jedha. Kanaaf akkamitti dhagahuu danda'u kan jedhu sana ragaa kitaaba qulqulluu irratti osoo nuuf dhiyeessitanidha. Inni lamaffaan ergamtoonni fi qulqulloonni kadhannaa keenya gara Waaqayyoo geessuu irratti ragaan kitaaba qulqulluu keessa jira moo hin jiru kan jedhu sanadha. Sadaffaa fi inni dhumaa qulqulloonni mootummaa Waaqayyoo keessa jiran kadhannaa namoota lafarratti jiran akkamitti beekuu danda'u kan jedhu sanadha. Sadaffaa irraan deebi'a. Qulqulloonni mootummaa Waaqayyoo keessa jiran yookaan immoo du'anii kan deeman jechuudha. Qulqulloota jennee kan waamnu waan nuti yaadnu fakkeenyaaf nutiin kadhannaa keenya sana akkamitti hubatu akkamitti dhaggeeffatanii Waaqayyoo wajjin nu araarsu kan jedhu sana jechuudha. Ifaadha miti? Gaafiin koo waa'ee waadaa iddoodhaaf kenname irratti yookiin immoo gadaamiidhaaf kenname irratti jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko gadaami san naqeetoo waadaan kennameef hamma dhaloota 7 hanga dhaloota 15 jedhamee kan isaaniif kenname jira. Kanaaf inni kun immoo ani osoon gaabbii galeetoo karaa kawaalasni tokko immoo gadaamitti deemee jiraadhu ta'e namni biraa immoo kun dhaloonni kana dubaa sun kan jira sun kan cubbuudhaan kan gaabbiin galle cubbuun kan qaban dhuggaata ta'e jarriin kanaaf deemsi kiyya sun wantaan deemeef dhaloonni ana duba jiru sun waada sun isaaniif ta'uu hin danda'a kan jedhu ta'edha. Inni biraa waa'ee fitaati gaafiin yaa'u xiqqoo sanirratti ta'uu qabaatu haala yeroo kana wajjiniin wanti gaafiin nutti ta'eef miidiyaan kunis namoota kanaaf deebisaaf yookiin dabalataanis immoo isaanis hubannoo gaarii argatan jedhee kan yaadu kun fitaatiin kun maaliif namni tokko ifaa boqatee namni tokko ifaa lubbisaatiin dabre fitaataan jettan kun maal jedhee yeroo ammaa kana gaafii guddaa kan nutti ta'e isa waan ta'eef fitaatiin faayidaan isaa maalidha kan jedhu sanidha. Inni biraa immoo yaadannoo yookiin taskaara jennu kana. Taskaarri kun nama du'eef yookiin nama lubbuudhaan dabre saniif wanti inni fayyadu faayidaan isaa maalidha? Namicha ifaa cubbuu hojjetutu darbee kan isin gootaniitoo luboota nyaachistan yookiin karaa mana bataskaanaas fitanii deemtan kan jedhaniif gaafiin baay'ee waan nutti dhiyaatuuf inni kun haala kamiin
maaliif raawwatama kan raawwatamu kun immoo bu'aan isaa faayidaan isaa maalidha warroota boqotaniif kan jedhu san akkana qabatnedha. Inni biraa afuraffaa immoo waa'ee namoota ofiin of ajjeesan yookiin immoo ofii isaaniitiin dabarsanii lubbuu isaanii addaan baasan kun isaanii kanaaf yaadannoon isaanii ni raawwatama yookiin taskaariin raawwatama. Namoonni tokko namni tokko ifaafiin of ajjeesedha kitaabichi yookiin barsanni mana keenyaa yommuu nu barsiisan waa tokkoyyuu lubbuu isaa fedha isaatiin fedha waaqayyoo malee hojii waaqayyoo keessa galee lubbuu isaa ofii isaatiin of ajjeesee jira darbee jira. Nama kanaaf immoo yaadannoon raawwatama manneen keenyatti nama kanaaf homaan raawwatamu jedhee jira. Manni keenya immoo waan kana fudhattee raawwachaa jirti waan ta'eef inni kun akkamitti ilaalamaa yookiin immoo faayidaa qabamu hin qabu kan jedhu san yeroo hundaayyuu namoonni waan yeroo baay'ee gaafiitti dhiyeessan isa kanas akka nuuf hubattan barbaadan galatooma. Macaafa qulqulluu keessaa kanan kaasu ta'a. Inni tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 2:1 isa jedhu yaa ijoollee koo akka isin cubbuu hin hojjenneef kanan isiniif caafa. Namni tokkollee yoo cubbuu hojjete garuu nama nuuf dhaabbatu abbaa biraa ni qabna. Innis Iyyasuus Kiristoos qajeeladha. Caqasni jedhu ni jira. Kanaaf waa'ee keenyaaf kan dhaabbatu gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosidha malee qulqulloomtaa miti jedhanii yeroo mormiitti kaasan ni jira waan ta'eef kun akka barsiifata mana amantaa keenyatitti akkamiin hubatama caqasni kun qofti akkamiin hubatama isa jedhu sanidha. Inni lammaffaan immoo Waaqayyo tokkicha inni gidduu dhaabbatee Waaqayyoo fi nama walitti fidu tokkicha innis Iyyasuus Kiristoos nama ta'ee mul'ateedha. Caqasa jedhu tokkoffaa Xiimotewos boqonnaa 2:5 irra caqasa jirudha. Kunniin lamaan akka barsiifata mana amantaa keenyatitti akkamitti fudhatama? Nutis immoo haala kamiin namootawwan kana waa'ee araarsummaa qulqullootaatii fi araarsummaa gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos akkamittiin amansiisuu dandeenya gaafii jedhuun qaba. Galatoomna. Egaa gaafiiwwan amma hordoftoota keessaa tokko maal jedhaa? Qulqulloonni erga du'anii yookaan immoo erga boqotanii kadhannaa keenya akkamitti dhaga'uu danda'anii? Maaliif garamitti deemaniiran? Gara ol fudhatamaniiranii kanaaf kadhannaan keenya akkamitti dhaga'anii? Deebisee gaafuma kanarratti gaafatumti kun immoo maal jedhee mootummaa Waaqayyoo keessa ta'anii kadhannaa keenya akkamitti dhaga'anii jedheera. Lamaanuu wal fakkaatan jechuudha. Kanaaf qulqulloonni erga kana jechuun maal jechuudha? Qulqulloonni egaa foon kana yoo ta'anii fi araarsummaan fooniin yoo jiranii fi erga boqotanii yookaan immoo lubbuudhaan jiranii akkamitti ibsama akka mana kiristaanaatti kan jedhu kan kadhannaa keenya immoo akkamitti dhaga'an kan jedhu kaname barsaa keenya nuuni. Qulqulloonni erga du'anii booddee akkamitti kadhannaa dhaga'uu danda'u? Kuni karaa lamaan ilaalama. Dhugaadhaa akkamitti erga du'anii booddee dhagahaniin yoo karaa sirriitiin gaafatame ta'e dhugaadha. Garuu immoo namoonni tokko isaan du'aniiru hafaniiru jechuudhaaf gaafa gaafatanii dhageenya. Kitaaba qulqulluu irrattis akka dhagahan kitaaba qulqulluu irrattis barraa'ee jira. Abbootiin mana kiristaanaas waa'ee kanarratti gadi fageenyaan barreessanii jiran. Ilaa namni tokko lafaa ka'ee akkasumaan hin dubbatu. Kitaabni qulqulluun maal jedhaa? Manni kiristaanaa maal jetti? Waan jedhu hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Qulqullootaan wal qabatee qulqulloonni erga boqotanii booddee jiraattota. Manni kiristaanaa du'a jechuun gara jireenyaatti darbuudha malee du'uu miti. Kanaaf manni kiristaanaa yookaan kiristaanni jimaata uumamee jimaata jiraatee sanbata darbaa abbootiin gara jireenyaatti darbaa jechuudha. Kanaaf jiraataadha ilmi namaa. Kanaaf erga jiraataa ta'ee ni dhagahaa jechuudha. Maaf boonyaree? Kan boonyu sababni isaa fakkeenyaaf harmeen tokko ilmi ishii guddiftee gaafa gara yuunivarsiitiitti ergitu ni boossi. Sababni boossuuf haga ija fooniitiin wal arginutti nagaa naaf ta'ettee kan hawwii boossi. Nullee kan hawwii boonye malee gargar baaneeraa hin jennu jechuudha. Maaliif du'aa ka'uun ni jira mana kiristaanaa tokko keessa jira jechuudha. Kanaaf kan hubachuun barbaachisaadha. Kitaaba qulqulluu irra jira akka isaan dhagaan jira. Fakkeenyaaf caqasoota muraasan isinitti hima. Fakkeenyaaf kitaaba Henook irratti iddoo garaagaraa irratti barraa'eera. Henook boqonnaa 9:22 irratti kana booddee jedha iji isaanii ergamoota wajjin bultoo isaanii erga achi taasisanii booddee waa'ee ilma namaa irra deddeebuudhaan gonkanii kadhatu jedhamee barreeffameera. Macaafa Henook boqonnaa 12:34 irrattis dhugumaan caqasni kunis
qulqulloonni samii jiraatan tokkummaadhaan ilma namaatiif gonkumaa ni kadhatu jedhamee barreeffamee jira. Tokkoffaa Mootota boqonnaa 13 lakkoofsa 31 irrattis jiraata akka ta'an kan nutti mul'isu awwaala abbaa keenyaa irratti dinqii hojjetame kana nutti hima jechuudha. Lammaffaa Mootota boqonnaa 13 lakkoofsa 20 irrattis Elsaan ni du'ee ni awwaalanii erga du'ee awwaalamee booddee dinqii inni hojjete kitaaba qulqulluu caqasa kana gaafa dubbinu ni argina. Wangeela Maatiyos boqonnaa 22 lakkoofsa 32 irrattis yaadni jiru kanuma. Waaqayyo Waaqa Abrahaam Waaqa Isaaq erga jedhee booddee isaan jiraattota akka jaan mirkaneessee jira. Wangeela Maatiyos boqonnaa 17ttis gaara Dabra Taaboor irratti Musee Eliyaas walitti qabanii jiran. Museen awwaala irraa dhufe jiraata akka ta'e nutti himee jira. Maqaabireetii heeyyisanni jedhe sana booddee anaaf awwaala kootu naaf wayye jedhee gara awwaala isaa deebi'e malee. Kanaaf qulqulloonni erga boqotanii booddee jiraattota akka ta'an kitaabni qulqulluun iddoo garagaraatti kaa'ee jira. Fakkeenyaaf Wangeela Luqaas boqonnaa 16 lakkoofsa 22 irrattis yaadni arginu kanumadha. Nama Alaazaar hiyyeessa tokkoo fi nama dureessa tokko akka ta'an seenaan isaa barreeffamee ni argina. Hiyyeessichi sun nu du'ee ergamoonnis jedha gara bobaa Abrahaamitti isa fudhatanii dureessichi garuu ni du'ee ni awwaalanis jedha gara bobaa Abrahaamitti fudhataman gara iddoo sanaatti fudhatamanii jechuudha. Kanaaf jiraattota akka ta'an nutti hima. Inumaa qulqulluun Phexros lammaffaa Phexros boqonnaa 1 lakkoofsa 15 irratti akkas jedha. Gara gooftaa deemuu akka hawwu erga himee booddee jiraachuun isaa yookaan qaama kanarraa lubbuun isaa gargar bahuu ishee erga nutti himee booddee akkas jedha. Deemees jedha hojii koo kana ittan fufaa jedhee dubbata. Hojii amma hojjetu kan akka itti fufu jiraata akka ta'e nutti hima jechuudha. Kanaan alaa kitaabni qulqulluun erga hagana nuun jedhe beektonni mana kiristaanaa hoo maal jedhan yaada kanarratti. Fakkeenyaaf qulqulloonni waa'ee kanarratti barreessan jiru. Keessattuu waa'ee qulqulloota isaan darbanii ni kadhatu moo hin kadhatan jedhanii nuuf kaa'an. Maaliif namni tokko barumsa mana kiristaanaa gaafa hundeessu darbi darboo yookaan hiikoo abbootaa irratti hundeessa waan ta'eef jechuudha. Mee abboota muraasa haa ilaallu. Qulqulluu Yohaannis Afawarqa ergaa Qorontos lammaffaa kitaaba hiikee irratti akkas jedha. Namni jedha waa'ee qulqullichaa dubbata, waa'ee qulqulluu Phaawulos, waa'ee qulqulluu Phexros dubbata. Akkas jedha. Namni uffata hamraawii uffatee qulqulluu Waaqayyo biratti eeggattoota keenya akka ta'an kadhachaa dhaabbatu. Maal ta'aa dhaabbatu? Kadhachaa dhaabbatu. Erga jedhee booddee inni goonfoo uffate qulqulluu Phaawulos godoo hojjetuu fi qulqulluu Phexros isa qurxummii qabu utuma wareegamummaa boqataniiyyuu eeggattoota keenya waan ta'aniif eegdota keenya waan ta'aniif waa'ee keenyaa nuuf kadhatu jedha. Qulqulluun Yohaannis Afawarqa akkasitti hiikee jira. Ergaa isaa Qorontos lammaffaa hiikee irratti yaada kana nuuf kaa'ee jira. Kanaaf qulqulluun Phexrosii fi Phaawulos erga du'anii booddee achis dhaqanii akka kadhatan kana nutti himee jira jechuudha. Kana nutti himee jira. Qulqulluun Efreem akkas jedha. Qulqulluun Efreem Wangeela Maarqos hiikoo isaa irratti akkas jedhee kaa'ee jira. Isinis jedha qulqulloonni wareegamtoonni fayyisaa addunyaa fi mootummaa Waaqayyoo jettanii gammaddanii rakkoo obsitanii gootummaa hafuuraa guutamuudhaan mootota kan taatan eebba Kiristoos akka nuuf kennuuf nuuf kadhadhaa. Cubbamtoota kan taane waa'ee keenyaatiif nuuf kadhadhaa jechuudhaan qulqulluun Efreem dubbata. Eessaa fuune reenuun? Hin kadhatanii kan jedhu eessumaa fuune? Qulqulluun Yohaannis Afawarqa akkas nuun jedheera. Qulqulluun Efreemis kana nutti himee jira. Deebisee akkas jedha qulqulluun Efreem Zafir at the end of the life kitaaba jedhu irratti akkas jedhee barreesseera. Isin jedha dhaloota moototaa Waaqayyoo obbolaa Kiristoos kan taatan qulqulloota na yaadaa. Isin guyyaa guyyaan na lolaa. Kakuu waadaa Kiristoos isinii nuu kenne fayyinaaf akka jabaannuuf naaf kadhadhaa jechuudhaan dubbata. Naaf kadhadhaa jedhee dubbateera. Qulqulluun Efreem haala kanaan jecha kana nuuf hiikeera. Kanaaf qulqulloonni akka dhagahan
irra deddeebuudhaan kaafameera. Fakkeenyaaf qulqulluun Baasiliyoos, The Liturgy of Saint Basil, sirna qiddaasee qulqulluu Baasiliyoos irratti akkas jedhamee barreeffameera. Ajajaa tokkicha ilma keetiitiin yaadannoo qulqulloota keetiitiin wajjin tokko ni ta'a. Kadhannaa fi araarri isaanii hunda keenyaa haa araaramu. Maqaa kee qulqulluu jettees nu fayyisii jechuudhaan ka'a. Kana keessatti kadhannaan isaanii araarri isaanii nu hunda keenyaan akka bara baraan jiraatu nuuf kaa'ee jira jechuudha. Kanaaf gadi fageenyaan abbootiin keessattuu duuka buutotatti aananii abbootiin dhufan hundumti isaaniitu waa'ee jiraatummaa isaanii nutti himan malee qulqulloonni jiraattota miti nuun hin jenne. Fakkeenyaaf qulqulluu Gorgoriyoos isa Inzinaazuu Grigori of the Nisaan isa jedhamu geessisa isaa 18 lakkoofsa 4 irratti akkas jedhamee barraa'ee jira. Eeyyee jedha. Hidha cubbuu foonii gadi dhiisee gara Waaqayyootti hafuurummaan kan jiru kadhannaan araarsummaan abbaa keenyaa barsiisaa duraanii caalaa amma akka nu fayyadu hubadheera jechuudhaan ni dubbata. Kadhannaan isaanii amma kan darbe caalaa akka nu gargaaru nan amana jechuudhaan nuuf kaa'ee jira. Qulqulluun Gorgoriyoos inni nuusisis haaluma kanaan waa'ee Efreem gaafa dubbatu akkas jedha. Efreem isa teessoo iddoo araarsa samiirra kan jiru duratti dhaabadhee dhiifama cubbuu firii hafuuraa akka godhannuuf waa'ee hunda keenyaa nu yaadi nuuf kadhadhu jechuudhaan nu kaa'ee jira jechuudha. Qulqulluun Efreem lallaba isaarratti abbootiin dhugumaan waa'ee kanaa hin dubbanne tokkoyyuu hin jiran. Kanaaf abbootiin hundumti isaaniitu afaan tokkoon waa'ee kanaa gadi fageenyaan baay'isanii dubbitaniiru. Qulqulluun Qeerlosis kana nutti himee jira. 23 lakkoofsa 9 irratti akkas jedha. Egaa yeroo qiddaasee warra rafan yookaan boqatan jalqaba abbootii raajota, ergamtoota, wareegamtoota Waaqayyo kadhannaa fi araarsummaa isaaniitiin fudhatee akka nu araaramuuf dhiifama akka nuuf godhuuf isaan ni yaadannaa jedha. Kanaaf isaan yaadachuun qixa kanaan jiraattota akka ta'an abbootiin keenya nutti himanii jiran jechuudha. Ambiroos inni Miilaanis kanuma dubbata. Waa'ee ofii keetii imimmaan qalbii jijjiirrannaa dhugaatiin kan boonsu qulqulluu Phexros fayyisaa addunyaa Yesuus Kiristoos fuula araara isaa akka nuuf deebisuuf waa'ee keenyaa nuuf kadhadhu hoo nuuf booyi jechuudhaan dubbata. Kanaaf beektonni mana kiristiyaanaa inumaa kan duuka buutotatti dhiyaatan abbootiin guutumaan guututti hunditti isaaniitu jiraattota akka ta'anii fi kadhannaa ilma namaa akka dhagahan kana nutti himan. Amma addunyaa kana irrattis addunyaa isa dhufuttis yookaan qulqulloonni qaamaan wayita jiranis erga boqatanii booddees kan dhagahuu danda'an garuu kennaa Waaqayyo isaaniin kenneen. Omnipresent iddoo hundumattuu kan argamuu danda'u hundumaa kan dhagahu amalamummaa isaatiin kan kana gochuu danda'u Waaqayyo qofa. Garuu qulqulloonni immoo kana kan godhan kennaa Waaqayyo isaaniif kenneen. Ilaalaa qulqulloota jedhamaniitu kan waamaman qulqullummaa Waaqayyo isaaniif kenneen. Kanaaf kan akka ta'an kan kenneef isa. Kan akka godhan kan godhe isa. Kanaaf qulqulloonni qixa kanaa nu dhagahuu jechuudha. Ashuu eega kana laalle egaa ka du'an hin dhagahanii erga jedhamee dhuguma araarsummaa qulqullootaa dhuguma namoonni amananii yoo ta'an ergamoonni ni du'anii. Hin du'anii? Mikaa'eliin hin du'a. Gabreelinoo Rufaa'eliin hin du'a. Innaa kanaaf hin dhagahu jechuudha. Namoonni ilaa qixa kanaan amma araarsummaa qulqullootaa qixa kanaan amanna jedhan ishii isaan du'aniiru. Gabreeliin Mikaa'eliin waan hin duuneef kanaaf araarsummaa isaanii fudhatu. Hin dhagaan jedhanii amanu. Kanaaf rakkoon. Innaa waa'ee qulqullootaa gaafa kaafnu akkasumaan callifneetuma dubbima jalqabuuf afaanuma banachuudhaaf qofa miti. Dhuguma fayyinaaf yoo ta'e, dhuguma itti fayyadamuudhaaf yoo ta'e garuu qulqulloonni ergamoonni hin du'an. Kanaaf ni araarsu jechuudha. Akka adeemsa isaaniitti loojikiin kanuma ta'a. Kana ta'a. Garuu qulqulloonni qulqullummaa kan argatan, aangoo kana kan argatan, aangoo dhagahuu kana kan argatan Waaqayyo irraayi. Kan kenne isaaniif Waaqayyo. Qulqullummaas aangoo dhagahuu kanas kan isaaniif laate Waaqayyoodha. Qulqulloonni sababa kanaaf ni dhagahuu jenna. Ni araarsuu jenna. Miti addunyaa kanarrayyuu yeroo jiranitti hunduma hussat aangoo jedhamu jira. Ilmi namaa
armimoorraa yookaan sadarkaa qulqullummaati innaa sadarkaa hussat jedhamurra gaafa gahan as ta'anii wanta iddoo biraatti raawwatamu dhaga'uu ni danda'an. Kana akka dhagahan kan godhe garuu Waaqayyoodha. Kanaaf burqaan hundumaa burqaan qulqullummaa burqaan kanaa Waaqayyoodha. Kana mana kiristaanaa ni amantii qixa kanaan. Dhaga'uu dhagahan akka dhagahan maalirraa arginu kunoo argineerraa beektonni mana kiristaanaa qixa kanaan hiikaniiru kitaabni qulqulluun qixa kanaan kaa'ee jira. Kanaaf qixa kanaan dhugumaan jennee akka fayyadamnu Waaqa abbaan keenya hunda keenyaan waa gargaaru. Araarsummaa qulqullootaa kan darban isaan mo'attoota mo'aawit jedhamu kan mo'atan isaan ni dhagaa waan ta'eef isaan nu dhagaanii isaan nuuf kadhatanii nunis isaaniif kadhannee dhaaltuu mootummaa isaa akka ta'an Waaqa abbaan keenya nu haa gargaaru. Barsiisaa keenyaaf sagalee jireenyaa nufaa dhageessisu. Sagalee jireenyaa nufaa dhageessisu. Egaa qulqulloonni yeroo jiranii fi yeroo boqotaniin booda garaagarummaa jiru akkamiin laalla kan jedhu san baay'inaan kaasanii sirriitti nu deebisaniiranii. Isuma biratti immoo kadhannaa keenya akkamitti gara Waaqayyootti ol fudhatanii kan jedhu kanarratti yaadni dabalatu yoo jiraate barsiisaan keenya dabaltanii kadhannaa keenya gara Waaqayyootti akkamiin immoo fudhatu akka jedhu immoo jira jechuudha. Isa wajjin wal qabatee immoo yaada tokko. Manni kiristaanaa eenyu kan jedhu sana sirriitti hubachuun barbaachisaadha. Eenyu manni kiristaanaa maal jechuudha manni kiristaanaa jechuun? Manni kiristaanaa dhiiga Kiristoosiin kan hundoofteedha. Manni kiristaanaa qaama Kiristoosi. Manni kiristaanaa Kiristoosiin kan hundoofteedhaadha. Bakka bu'uura kana sirriitti lafa dhaabneen beeknu taanaan gaafiin keenya baay'ee ta'a. Akka gaafiin nutti hin baay'anneef kana beekuun barbaachisaadha. Jalqaba laal nu raasan beekadha akka bakka tokko dhaabbannee beekumsa kana qabannee bu'uura keenya immoo bu'uureeffannee hin jiraanneef nu raasan jarri akka nuti tasgabboofnee hin yaanne kitaaba qulqulluu gara isaaniitiin akka laallu nu raasan. Amareef barsiisaan keenya gara abbootatti deemaniiti kan nuuf fidaa turanii jechuudha. Gaafii tokko yeroo gaafatamnu abboonni maal jedhaniidha. Amma gaafiin kun deebi'eera barumsa reefuu kana keessatti barumsa darbe kana keessatti sirriitti deebi'eera bakka. Sirriitti deebi'eera. Kanaaf manni kiristaanaa qaama Kiristoosiin eega taate eenyu keessa jiraataadha. Isheen akkanuma ijaaramtee duwwaan teenye ka. Eenyu keessa jiraataadha. Gaafa kana jennu qulqulloota Waaqayyotti amanantu keessatti jiraataadha. Qiddaasee irratti maal jedha qiddaaseen? Daaqoniin maal jedha? Warreenii gaabbii keessa jirtanii mataa keessanii gadi qabadhaa jedha. Kasoomaa gadi jedhaa nuun jedha. Eegas immoo lubni maal jedhee dubbisa? Warreeni gaabbiidhaan gara mana kiristaanaa deebi'an kanaa takkummaa mana kiristaanaa keessatti dabalii jedhee kadhata. Eenyutu kadhata? Eenyutu kadhata? Lubichaatu kadhataa jira bara. Kanas jiranis kan amma jiran kun hin kadhatan bara luboonni abbootiin keenya hin kadhatan. Walii keenyaafis hin kadhanna. Kadhadhaa jedhee jira. Konseptii kana waan sirriitti beekuu qabnuuf. Yaaqoob boqonnaa 5 irrattis maal jedheera? Kadhannaan qulqulluu dinqii gootii jedheera bakka. Samii kana hin cufti yoo feetes hin banti. Sagalee jireenyaa nufaa dhageessisu. Egaa gaafiiwwan amma gubbaa irratti ka'an sana sirriitti ilaallee jirra jechuudha. Qulqulloonni gaafa lafa kanarra jiraatanii fi gaafa Waaqayyoo fuulduratti fudhataman garaagarummaa akkamii akka qaban. Har'a dadhabbina keessa jiranii har'a beekumsa xiqqoo beekanii boorummees dadhabbinni sun hafeet beekumsa akkamii qaban. Kana namni ture har'a akka waan ganama keessa baree ganamaan laalaa boorummoo akkamitti ifattan laala kan jedhu sana hubachuu qabna jechuudha. Akka har'aa kanatti akkuma bakka du'an kan jedhu sun cufaadhaan taanaan akkuma barsoonni keenya kaasan akkas otoo hin taane irra caalaa kabajaman irra caalaa dhagaanan jedhu sanatti hubachuutu nurraa eegama jechuudha. Gaafiin amma immoo barsiisaa. Gaafiin amma ka'e immoo maalidhaa? Mana keessaa maal jedhaa? Ani nan amanaa. Ani nan kadhadhaa. Dhiigaaf foon gooftaas nan fudhadhaa. Gadaami immoo nan deemaa. Gadaamin deeme sun immoo maal jedhaa? Dhaloota 7 namaara jedhee. Egaa ana bifa kanaan deemee ana namaaraa. Ijoollee koo hamba 7 naaf maaraayii jedha gaafiin. Akkaasaa sana waadaa isaanii hojii wal qabate jechuudha. Wandumtuu qulqulloonni hundumtuu waadaa mataa isaanii qabu kan 7 jira, dhaloota 7 jira, 14 jira, kan 100 jira jechuudha. Kun akkamittiin ilaalamaa kan jedhu ta'a jechuudha.
galatoomaadha. Kuni araarsummaan qulqullootaa waadaan qulqullootaa ni hojjeta. Garuu ka hojjetu nama maraafi miti. Gabaabumatti namni tokko osoo cubbuu hojjetu cubbuu hojjechaa waadaan abbaa kiyyaana dhaqqaba jedhee yoo hojii foonii keessa gale hin hojjetuuf. Maal jechuudha? Wantoota lama ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Kana keessatti tokkoffaan objective way jechuun isa karaa hundeetiin ilaaluun barbaachisaadha. Namni tokko fayyuudhaaf karaa hundeetiin isarraa hojiitu eeggama. Namicha sanirraa qaama sanirraa hojiin hin eeggamaa jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko fakkeenyaaf abbaan koo jechuudha. Iddoo gadaamii yoo hin deemaa inni amaneessan hojjeta. Ilmi garuu yoo hin amanne ta'e hin hojjetuuf. Maaliif? Hundeen isaa amantiidha kaa. Ilaa osoo amaniin wanti hojjetamu tokko iyyuu hin jiru. Kan jalqabu amantiirraa. Kuni hundeedhama. Karaa hundeetiin ilaaluun barbaachisaadha. Inni biraa mystical way jedhama yookaan karaa iccitiitiin immoo hin ilaalla. Kana ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf objectively yookaan karaa hundeetiin yookaan inni jalqabaa namni tokko fayyuudhaaf isarraa hojii eeggamutu jira. Waadaan qulqullootaa isaaf dabalata. Waadichi hin jira kitaaba qulqulluurra. Seera uumamaa rakkoo Abrahaamiin kan si eebbisan nan eebbisa dhaloota 3-4 kan si abaaran nan abaara jedhee dubbateera. Waaqayyo hanga dhaloota kumaatti akka eebbisu kana himeera. Jechichi kitaaba qulqulluurra jira. Achirraa fudhatameet waadaa qulqullootaatiif kaa'ame jechuudha. Hamma dhaloota 7 hamma dhaloota 6 jedhamee hin kaa'amu. Garuu kaa'ameef qofaa namni tokko hin fayya jechuun garuu hin danda'amudha. Hin danda'amu. Maaliif? Jalqaba wanta isarraa eeggamu fayyuudhaaf bu'uura wantoota san laalee hojjechuun barbaachisaadha. Maaliif? Kitaaba qulqulluu caqasni akkana jedhullee jira. Hojii duuka buutotaa boqonnaa 4 lakkoofsa 12 irratti akkas jedha. Fayyuun karaa biraatiin tokko iyyuu hin jiru. Kan ittiin fayyinuuf nuuf kenname maqaa Yesuus Kiristoosiin jedhamee jira. Kanaaf fayyuudhaaf maqaa kenname kanatti osoo hin amaniin jechuun kuni kan dubbatame fayyisummaa qulqullootaatti isin Phexros Phaawulos fa'aa isin nu fayyistaniirtu jedhanii gaafa isaan gaafatani beeki. Caqasni kun kan caqasameef mee isin waan qabdannaa kennaa jedhe kadhataan seensa mana kiristaanaa irra taa'ee sana booddee nu homaa hin qabnu jedha. Kan qabnu isa kanadha. Maqaa Yesuus Kiristoosiin ka'iitii deddeebi'edhaniin ka'ee deddeebi'e namichi sun. Yeroo kana ati waaqa keenya isin waaqota keenya waaqonni keenya nama fakkaatanii dhufan gaafa jedha lakki sanii miti fayyuun isa malee hin jiru jedhee kenneef jechuudha. Akka namoonni biraa hiikaniitti miti akkasitti hin hiikamu. Qulqulloonni waaqotaa miti. Kan fayyisuu danda'u kan baasuu danda'u. Kanaaf Haannaa amma Saamu'eel akka jette እግዚአብሔር ይቀጥል ወእግዚአብሔር ያሃዩ jette. Waaqayyo ni fayyisa waaqayyo ni ajjeesas jette. Ajjeesus baasus kan danda'u eenyudha? Waaqayyo. Waaqa kana immoo amanuun barbaachisaadha. Akkana jedhanii amanuun waaqayyo seensisaa, waaqayyo fayyisaa, waaqayyo ajjeesaa ta'uu isaan amanuun barbaachisaadha. Osoo kana dhamaniin cubbuu hojjechaa wantoota garaagaraa godhaa ciisaa callisaniituma bakka akkasii miti. Filiphisius boqonnaa 2 lakkoofsa 12 irratti qulqulluun Phaawulos akkas jedhee jira. Hollannaa fi sodaa guddaadhaan fayyina keessan raawwadhaa. Fayyina keessan maal godhaadha? Raawwadhaa jechuun raawwatameera jechuu miti. Raawwadhaa kan raawwatamu. Kanaaf namtichi abbichi illee dirqama sana raawwachuu qabaadha. Osoo san hin godhin akkasumaan calliseetuma bakka ciisee ba'ee abbaan kiyya zikirii zakkaraa bahee jira, abbaan kiyya gadaamee baluu deemaa baheera, intinaa gadaamii jiru, harmeen koo monokseedha, isaan ofiif bayyu bakka. Gaafas namni tokkoon ka ofiitiin gaafatama. Kanaaf hojii gaafata jechuudha. Abbichi hojjechuu qaba. Ilalaa akkas jedheera Waaqayyo, akkas jedheera Abrahaamiin kan si eebbisan nan eebbisaa jedhee. Kan si abaaran immoo nan abaaraa jedheen. Ilmi isaa tokkichi Ismaa'eel. Ismaa'eeliif eebbi hin dhaqqabneef.
kan Yaaqoob wajjin lakkuu ta'anii dhalataniif illee hin dhaqqabne. Dhaloonni eebbisaa kan dhaqqabe kan amanatanii dhufaniif, kan Waaqayyoon fudhataniif, kan ummata Waaqaa ta'anii dhufaniif qofa ta'eera jechuudha. Kanaaf araarsummaan qulqullootaas callisaniituma fuudhanii bakka salveeshinii wantoota Kiristoos raawwate bakka buusaa godhanii ilaaluun sirrii miti jechuudha. Sirrii miti. Kanaaf akka mana kiristaanaatti caqasoonni garagaraas waa'ee kanaa gadi fageenyaan ragaan kaasu baay'eetu jiru dhugaa dubbachuudhaaf. Namni akka hojii hojjechuu qabu. Namni keessattuu Iyyasuus Kiristoositti amanee inumaa foon isaa dhiiga isaa fudhatee sanaan nama cimeef sugni eebbi waadaan abboota kanaa akka dhaqqabu kitaabni qulqulluun kana nutti himaa jechuudha. Akkas jedha. Kennaan ayyaanni isaa amantiidhaan nu fayyisaatii. Kunis kennaa Waaqayyooti malee isa biraatii miti jedha Efesoon 2:8 irratti. Kanaaf dura Waaqayyoon amanuu gaafata. Osoo namni Waaqayyoon hin amanin ila Waaqayyo waaqummaa isaatti dhugumaan iddoo akkas tolereetu waan godhuu miti. Namni hin amanne jechuun hin amanneedha. Nama hin amanneef waa'een qulqullootaan dubbatamuuf dura Waaqayyoon amanuu, hojii gaarii hojjechuu, wantoota bu'uurawaa ta'an kan hundee ta'an kan raawwachuu. Itti aansee hoo kan qulqullootaa immoo itti aansa jechuudha. Kan qulqullootaa itti aansa. Gargaarsi isaanii, eegumsi isaanii itti fufaa jechuudha. Yeroo kana maal ta'a? Kadhannaan isaanii, sugni isaanii, eebbi isaanii nurra ga'aa, nu eegaa jechuudha. Illuu illee yaa'awuduun akka madammanaadha qulqulluun Phaawulos. Isaan akka duumessaa nu marsanii jiran, nurraa fagoon jiran. Inumaa kitaaba qulqulluu irratti waa'ee araarsummaa isaanii gaafa dubbannu qabxiilee 4 akka dubbatamu abbootiin keenya nuuf kaayanii jiran. Waa'ee kadhannaa isaanii, kadhannaan abbootaa kan nuuf hojjetu maaliif akka ta'ee fi maaliif akka isaan kadhannuyyuu waadaan kunis kan isaaniif kenne maaliif akka ta'eyyuu inumaa akkas jedhamee kaa'ameera laa nuti cubbamtoota waan taaneef Waaqayyo kadhannaa qulqullootaa waan dhaga'uuf kanaaf waadaan isaaniif kenname. Nuti maal waan taaneef dura cubbamtoota ta'uu keenya amanuu. Kanaaf ani cubbuun qabu ani qulqulluudha namni jedhu ni sobaadha jedha ergaa Yohaannis tokkoffaa ergaa Yohaannis boqonnaa 1:8-9 irratti ani qulqulluudha namni jedhu dhugaan isa keessa hin jirtu jedha. Kanaaf namtichi kun dogongorri inni dogongore abbaan kiyya kana waan hojjeteef ani bakka qulqullaa'eera jechaa jira jechuudha, sobaa jira. Kanaaf kun cubbuu tokkoffaadha. Kanaaf kun sirrii miti jechuudha. Inni biraa cubbuu keenya amanuu dhabe. Amannee cubbuu qabnu kanaan hojii yoon hojjetin kadhannaan qulqullootaa nuuf hojjechuu hin danda'u. Inumaa faarsaa Daawit 50:51 irratti lakkoofsa 1 irratti yaa Waaqayyo akka arjummaa keetiitti nama aarii dhiifama naa godheera. Dura cubbamaa ta'uu amanuun barbaachisaadha. Kanaan ala nuti akkamitti akka kadhannu waan hin beekneef waadaan qulqullootaa akka nuuf hojjetu ta'eera jechuudha. Waaqayyo akka isaan kadhannu taasise. Maal akka kadhannu hin beeknu? Maaliif? Namni qabeenya kadhataa, namni fayyummaa kadhataa, namni kan kadhatu kan mul'atu kana fayyaa ta'uufaa kadhata namni. Waaqayyo garuu fayyaa taanee haga mana isaatti irraa bannu dhukkubsattoota taanee mana isaa akka jiran waan barbaaduuf Waaqayyo qulqulloota akka kadhannuuf isaanii nuu kenne jechuudha. Qulqulloonni kana ni beeku waan ta'eef jechuudha. Qulqulloonni kana ni beeku dhugumaan. Kuni lammaffaadha. Inni sadaffaa fi inni biraa Waaqayyo qulqullootaan kadhatamuu waan barbaaduuf kan waadaa isaaniif kenne. Kanaaf waadaan isaanii namoota isatti amananii isaan kadhataniif hojjeta. Miti fakkeenyaaf waadaan haadha keenya qulqullutti maaramii, waadaan qulqullootaa, waadaan wareegamtootaa kan hojjetu namoota isaan amaneef, namoota isaan kadhateef. Invalan sa'alloo yuhuuf tootana edha kadhannaan keenya osoo hin kadhatin akkasumaan nuu kennaadha. Waaqayyo qulqulloonnis akkasumaan hin beeku. Garuu kadhannaan ila waadaan isaanii sun kan nuuf hojjetu beeki bu'anii ka'anii amma kan kadhatanii mitiim qulqulloonni maaloo isa maareedhanii kadhannaan al tokko isaaniif ta'e waadaan al tokko isaaniif ta'e bara baraan hojjeta. Sa'aalii lana qiddist kan jedhu jiraami ka haadha keenya qulqulleetti dubroo maaramii sa'aalii lana qiddist jedheet qiddist ho'i lammin jillen yaa qulqulleetti nuuf kadhadhu jedha.
kadhachuun hoo jedha andimtaan keenya gaafa kadhachuun hoo isii fi miti kaanniin ifuu hin ta'u kan tokko iseedhaaf godhame bara baraan ni hojjeta malee. Kanaaf waadaan qulqullootaa garamiin hojjeta jechuudha. Gaafa isaan kadhannu dhugumaan waaqa amannee isaan immoo waaqa akka nuuf kadhataniif gaafa isaan kadhannu kanaan hojjeta jechuudha. Kanaaf kitaaba qulqulluu irratti fakkeenyaaf Abrahaam gara Abemelek, Iyyoobiin gara hiriyoota isaa kan ergeef kanaaf Iyyoob kitaaba qulqulluu irratti waaqayyo isaaniin kadhatamuu barbaada ka. Kan ammoo mee muraasaa ilaallu caqasa kitaaba qulqulluutiif fakkeenyaaf laala fakkeenyaaf cubbamtoota gara qulqullootaa deemaatii isiniif haa kadhatan jedhee seera uumamaa boqonnaa 20 Iyyoob boqonnaa 42 irratti kaa'amee jira. Fakkeenyaaf seera uumamaa boqonnaa 20 irratti Abemelekiin gara Abrahaam ergeera. Iyyoob boqonnaa 42 irratti Elfaaz isa sana gara Iyyoob ergeera. Dhaqee inni siif haa kadhatu jedhee. Kanaaf gara waadaatiin kun immoo hojjeta. Inni biraa qulqulloota akka nuuf kadhataniif isaan dhiiba gara cubbamtoota. Fakkeenyaaf waaqayyo Museedhaan akkas jedheen Musee ummata kana haa balleessu si garuu ummata kana caalu irratti si muudedheen xissanni matsaafa yoo ta'e isaan immoo hamma balleessitu ana kitaaba jireenya irraa iddoo barreeffame irraa na haqedheen. Kanaaf Daawit osoo Museen fuuldura waaqayyo dhaabachuu baatee jedhee kan barreesse. Kanaaf Museen hin kadhateef argite dura waaqatti amanuu gaafata itti aansee immoo Museen ergamaa isaa ta'uu kana amanuu gaafata jechuudha. Inni biraa qulqulloota gara isaanii erguu qofa osoo hin ta'in qulqulloonni waa'ee keenyaa yoon kadhatiin cubbuu godhee waan itti lakkaa'uuf. Kanaaf qulqulloonni nuuf kadhatan karaa waadaa isaaniitti nu dhaqqaba. Fakkeenyaaf tokkoffaa Saamu'eel boqonnaa 12 lakkoofsa 23 irratti wanta gaarii wanta qajeelaa kana akka hin raawwanne waa'ee keessanii kadhachuu dhiisuudhaan cubbuu akkanatti hin taane waaqayyo akka naa dhiisu dhugumaan akka waaqayyo kana natti hin goone kun narraa haa fagaatu jedha. Kana jedhee kadhata. Kana jechuun qulqulloonni nuu kadhatu. Garuu ati hin barbaachistu jecha giddiidhaan qulqulluun dhufee immoo gara waaqaatti nu geessu hin jiru jechuudha. Amma gaafiin kaafne kana namtichi ani hin barbaadu mootummaa waaqaan barbaadu ani si'ool barbaadaa jecha giddiidhaan qulqulluun koottatti gannata gahuu qabda ka jedhu hin jiru. Yoo kana ta'e immoo free will yookaan bilisummaan keenya eessatti ree. Kanaaf namni waan barbaade ta'uu hin danda'a. Yoo barbaade naa kadhatan jedhe hin kadhataniif lakkinaan kadhatan hin barbaadu isaan immoo akka keenyaa nama maal qaban yoo jedhe immoo achuu hin dhiisan. Yoo hojiilee foonii raawwate osoo sagaagaluu osoo waaqa ganuu qulqulluun immoo mootummaa waaqaa isa dhaaltu tokko iyyuu hin jiru. Kanaaf dura waaqatti amanuu wantoota hundee ta'an kan reefu jenne kan jalqaba kaafne isaan raawwate itti aansee immoo yoo qulqulloota kadhate waadaan kenname kun inni raawwata. Hamma dhaloota torbaatti dhiifama taasifaaf jechuudha. Dhaloota torba inumaa akkas jedhaa beeki qabsuurri abboota keenyaa garliin akkas jedha. Yoo ilma hin qabaatin hoo akkam naaf goote jedhanii gaafatu qulqulloonni ilaa hamma kana dhaqanii ani yoo dhaloota hin qabaanne hoo duubattan sii lakkaa jedhanii ilaa duubatti kan ta'uuf hoo kana gammaa jenne kan yoo hin ta'in hin ta'uudha. Waaqayyo kanan beeka bar ይፈትን ልበ ወኩልያተ እግዚአብሔር ለላ waaqayyo kan lapheen deddeebisee hin beeka. Kanaaf waaqni hin kenna kennaanisa gargaartota isaa maaloo maarii mahar waldee yoo tazakkar kidaanee maaloo waadaa keessan yaadadhu jedhanii kadhatu jechuudha. Kanaaf kadhannaan isaanii waadaan isaanii kan nuuf hojjechuu danda'u qixa kanaan jechuudha. Kan dhumaa isaan naannoo keenya yoo jiraatan nu fayyisu. Isaan naannoo keenya yoo nuuf jiraatan araarsummaan isaanii nu eega. Fakkeenyaaf kanaaf seera uumamaa boqonnaa 19 irratti Iyyaasuu raajii Isaayyaas 65 boqonnaa 8 irratti nuuf kaameera. Qulqullina naannoo keenya yoo jiraatan. Naannoo keenya jiraatanii fakkeenyaaf xaballi naannoo keenya jiraate xaballi gadaamii wayii naannoo keenya jiraate nuuf fayyina ta'uu dhabuu danda'a. Garuu xabalichi waan hin fayyifneef miti. Nu akka bishaaniitti waan lakkoofnuuf. Duruu akkasuma raajaan biyya ofiitti hin kabajamu. Kanuma kana ta'eeti. Naa qulqulloonni yoo dhiyoo keenya jiran akkasitti lakkoofna. Naa dhugumaan isaan naannoo keenya jiraachuu isaaniitiin nu eegan dhugaadha. Maaliif gaafatameera 50 hin jira 40 10 gaafa dhuun hin baasifti. Sanii gadi yoo ta'e 10 gadi yoo ta'e isaan tobaa malee. Kanaaf qulqulloonni haala kanaan nu eeguu danda'u. Garuu nuti qixa sirreetiin
kasoominaan wantoota hundee ta'an raawwannee wantoota hundee jedhaman fayyuudhaaf salveeshiniidhaaf yookaan fayyinaaf dubbii fayyinaatiif wantoota barbaachisoo ta'an raawwanne irratti isaan kadhanna. Isaan immoo barbaachisan jechuun tuffachuun mataansaa Waaqayyo gaafas akkas nuun jedha. Roomee boqonnaa 13 lakkoofsa 7 irratti kan kabaja maluuf kabaja laadhuudha. Maal godhiifi kenniif. Kanaaf qulqulloota isatu kabaje. Kan inni kabaje immoo jettee immoo yoo ati jette maaltu si galchee siin jedha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 19 irratti akkas jedha. Tokko sa'a tokkotti dhufe, tokko 11tti dhufe. Innaa ka 11 gungumuu jalqabe maaltu si galchee. Ati gatii argatteetta. Kanaaf qulqullootaaf waan ta'eef waan isaaniif raawwateef gungumuun qixa sirrii dhugumaan sammuu sirrii miti. Kanaaf yoo dandeenye gara isaanii dhufu qulqulluun Phaawulos akkas jedhe. Dura ari'achaa erga ture booddee Roomee boqonnaa 15 lakkoofsa 25 irratti akkas jedhee dubbate. Amma garuu qulqulloota tajaajiluuf gara Yerusaalem nan deema. Gadi siqee lakkoofsa 32 irratti tajaajilli ani Yerusaalemitti qabu qulqulloota akka gammachiisuuf maaloo naaf kadhadhaa jedhee dubbate. Ila inumaa akkas jedha ergaa isaa Tasalonqee irratti akkas jedhee dubbate. Maaloo jedha gidduu keessanitti kan dadhaban dachaa isaan kabajaadha. Nu amma dachaa kabajuu miti qulqulloota. Qixa kabajuu qabnu nuun kabajne na dachaa miti hamma humna keenyaa hin kabajne dhugumaan osoo isaan osoo waaqa amanin isaan waamuun qofti bu'aan qabu. Waaqa amannee waaqa isaan nuuf kenne galateeffachaa isaan waammachuun isaan galateeffachuun dhugaadha barbaachisaadha. Walaraa ta'an hidhalloomuu kabira waan jedhuuf kitaabni qajeeltotaaf maaltu malaa kabajni isaaniif mara waan ta'eef isaan kabajnee Waaqayyo amannee wantoota bu'uura ta'an raawwannee waadaa isaaniitiin akka fayyadamnu Waaqayyo abbaan keenya nu haa gargaaru. Sagalee jireenyaa nuuf haa dhageessisu. Egaa gaaffiiwwan qulqulloota wajjiniin araarsummaa qulqulloota wajjin wal qabatan kana fakkaatanii fakkeenyaaf gaaffiiwwan kan naannoo dhumarra kaana ka'an kan nuuf dhaabbatu akkasumas immoo namaa fi waaqa gidduu kan jiru jedhamee kaameeraannaa waadaa qulqullootaa yookaan immoo araarsummaa qulqullootaa waliin akkamitti ilaalama kan jedhu bifa gabaabaa wayitiin kaa'atoo hin xumurama jechuudha. Araarsummaa jechuun akka jecha addaatti ilaaluun hin barbaachisu baay'ee. Amma jechi araarsummaa jedhu ani akkamitti akka ilaala balim. Araarsummaa jechuun afaan Amaariffaatiin dikshinariyoota garaagaraa qabnaa, Kidaana Waldi Kifilee qabnaa, Dastaa Taklooldiin qabnaa. Isaan kanii kan kitaabni qulqulluu yookaan galmeen jechaa kitaabni qulqulluunis kan hiiku akka tokkoon. Innaa garuu akkaataan isaan ittiin hiikaman, akkaataan isaan ittiin ilaalaman garuu garagar ta'uu danda'a. Jechichi garuu tokkuma. Innaa araarsummaan araarsummaa. Innaa Kiristoos akkas jedhameera, akkas jedhameera, akkas jedhameera dhugaa. Jechichi fakkeenyaaf qulqulluu Waaqayyo jenna. Qulqulluu Gabra Kiristoos jenna. Jechi qulqulluu jedhu tokkuma. Jechichi mataan isaa tokko waan ta'eef tokko jechuu garuu miti. Innaa kana hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Ila jaran kan rakkanne jechuudha. Namoonni tokko akkas jedhanii gaafatan. Innaa maaf akkas jedhee hin teenye fakkeenyaaf Waaqayyo jira moo hin jiru? Jira. Garuu Waaqayyo jira jechuun nu jira akka jennuu kanaati. Fakkeenyaaf nu jirra moo hin jiru? Hin jirra. Hin jirtanii isin? Angaruu nan jira isin jirtu? Hin jirra. Amma nu kaas jiraanneef waan iddoo biraa hin jirreef as jiraanne. Iddoo biraa hin jirru jechuudha. Innaa faalaasiin akkanaa kun sirrii miti dhugaa dubbachuudha. Innaa maal jedha qulqulluun Goorgooriyos God is above existence jedha. Waaqayyo jiraachuudhaa oli jechi jira jedhu kunuu isan ibsu. Jiraachuudhaa oli garuu maal jennaan jecha biraa waan hin qabneef ima jira jennaan. Garuu gaafa ilaallamu immoo keessatti akkaataan ittiin ilaallamu garaagarummaa akka qabu garuu hubachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Innaa araarsummaadhaan wal qabatee gosoonni lama amma jechoonni qulqullootaaf dubbataman jiranii Kiristoosiif dubbataman jiran. Fakkeenyaaf kan Kiristoosiif dubbatame mediator of salvation giddugaleessa fayyinaa jedhamee dubbatama. Kan qulqulloota ammoo intercession of prayer jedha. Kadhannaadhaan yookaan kadhachuudhaan kan raawwatan jechuudha. Jechuun amma qulqulloonni nu araarsan gaafa jennu Waaqayyo wajjin kadhataniiti jechuudha. Kadhatanii nu araarsan. Waaqayyo kan araarsu garuu ofiitti nu araarseera.
ofiif ofitti nu araarse. Intercession jedhaan qulqulluun Yohaannis Afoorqi isa kan. Inumaa kana maaliifi jedhee dubbata seetan. Condescending kasoominaaf kana dubbate jedha. Isaaf kan maluufi miti garuu kanaaf dubbateedha. Innaa caqasoota lama keessattuu amma ka'an kaasuudhaafan yaala. Tokkoffaa giddu galeessa jechi jedhu. Iyyasuus Kiristoos giddu galeessa. Giddu galeessa. Iyyasuus Kiristoos maalidha? Jedhaa giddiin qabaatina maalidha? Giddu galeessaadha Iyyasuus Kiristoos. Iyyasuus Kiristoos giddu galeessa gaafa jennu garuu maal jechuu keenya kan jedhu ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Jechi giddu galeessa jedhu guddaaf xiqqaa gidduu, duraaf fuuldura gidduu, duraaf duuba gidduu kan argamu yookaan immoo kabajaadhaan kan mul'atu jedhamee hiikamuu ni danda'a. Innaa jechichi Iyyasuus Kiristoos giddu galeessaadha jedhu kan kitaaba qulqulluu irratti barreeffameera. Dhugaadha. Ahaduu እግዚአብሔር waaqayyo tokkodha. Wa ahaduu Maayikal እግዚአብሔር wasab namaa fi waaqa gidduus tokkotu jira. Giddu galeessi tokko. Inni giddu galeessa kakuu haaraati jedha. Giddu galeessa maaliiti? Amma kana jechuun waaqayyo abbaan achi taa'ee achi immoo namni as jiraa gidduu kana jira jechuudha. Akkasii miti. Miti akkasii miti. Innaa Iyyasuus Kiristoosiif Iyyasuus Kiristoos giddu galeessaadha gaafa jennu maal jechuu keenya? Miica kasa tokko haa kaafnu. Makbib boqonnaa 10:20 irratti akkas jedha. Namni የጠቢብ ልብ በስተቀኝ ነው የሰነፍ ልብ በስተግራ ለጴኒ ነማ ሉግና ዮካን ደደባ ከረቢታቲኒ ከነመ ጭማሞ ከረሚርጋቲኒ ጀል ነጋወልተኒ ከናብ ለጴን ኬሰን ገረሚራ ሚርጋኒ ሞ ቢታን አላም ነምኒ ዝበሬቱ መጥቅሲ ቀበቴ አከስ ጀደ ኩኖ በቃ ከነጀቹን ገን Eega akkas jedhee shi maal jechuudha ree kun. Innaa tiksii tokko gaafa kaafnu yookaan caqasu tokko gaafa qabanne bakka kana jechuun kana jedhaniituma konkuluuzinii irra yookaan murtoo irra ga'uun sirrii miti. Innaa Iyyasuus Kiristoos giddu galeessaadha. Giddu galeessaadha dhugaadha. Maal jechuudha ree? Iyyasuus Kiristoos ta'uu isaatiin giddu galeessaadha jechuudha. Tokkoffaan. Iyyasuus Kiristoos ta'uu isaatiin maal jechuudha? Tokkoffaan siggiu qaal. jechuudha. Namas waaqas kan ta'e giddu galeessaan isadha jechuudha. Siggiu qaal nama ta'uu isaatiin giddu galeessaadha jechuudha. Malee araarsaadha jechuudhaafi miti. Iyyasuus Kiristoos kana laa Ibroota boqonnaa 12:24 irratti kaa'amee jira. Inumaa akkas jedhe Toomaas Wangeela Yohaannis boqonnaa 20:28 irratti isa tuqe erga tuqee booddee Egzi'iya wa amlaakee jedhe. Gooftaa koo waaqa koo jedhe. Gooftaas waaqas jedhe isa waame. Gooftaa koo akka namummaa isaatti, waaqa koo akka waaqummaa isaatti. Kanaaf siggiu qaal giddu galeessaa namas waaqas kan ta'e Iyyasuus Kiristoos giddu galeessaadha jechuun kana tokkoffaan. Malee araarsaadha jechuudhaafi miti. Lammaffaa Iyyasuus inumaa kana qulqulluun Yohaannis Afoorqa gaafa hiiku akkas jedha. Akkas jedhee dubbataadha. Waaqni tokko jira jedha. Kana jechuun waaqa harka irraa garagara gaafa isa baasu waaqni tokko qofa ta'uu isaa mirkaneessuudhaaf. ስማ እግዚአብሔር አሐዱ ውእቱ እግዚአብሔር አምላክከ ያ እስራኤል አትደገህ ዋቅኒ ከ ሜቃ ዋቅኒ ቶክ ከናፍ ዋቀ ቶክ የደ ዱበቴ ከናፍ ኢየሱስ ክርስቶስ ዋቀስ ነመስከንተ ዋንተ ግዱ ገሌሳ ጀደሜ ዋመን ለማፋ ኢየሱስ ክርስቶስ ግዱ ገሌሳ ደቹን በራፍ አከስ ጀደሜ በሬፈሜራ ወንጌል ማቴዎስ ቦቀና ዲግደሚ ጃላ ኮስ ዲግደሚ ሰዴት ረት አከስ ጀደሜ በሬፈሜራ ጩቡ ነሞተ ባየቲፍ dhiigni koo dhangala'u kennaan kakuu haaraa dhiigni koo dhangala'u isa kana jedhee kenna የሐዲስ ኪዳን ደሜ dhiiga koo isa kakuu haaraa jedhee xumuraa kakuu duraa kakuu kummoofaa jalqabaa kakuu haaraa ta'uudhaaf giddu galeessa jedhamee waamameera ka'azmaanaat baraan kanaaf giddu galeessa jedhamee waamameera inumaa beektonni kitaaba qulqulluu akkas jedhan center of the gospel jedhuun giddu galeessa wangeelaa jedhuun Wangeelli kan lallabame sarratti waan ta'eef jechuudha. Kanaaf giddu galeessaadha gaafa jennu kana jechuu keenya malee araarsaadha jechuu keenya miti. Inumaa beekaa mana kiristaanaa tokko akkas jedha. Iyyasuus Kiristoos giddu galeessaadha jechuun jedha. Dhagaa rogaati jechuudha. Dhagaan rogaa gara kanaan kan ittiin xumuramu kara itti aanuun immoo kan ittiin jalqabamu jechuudha waan ta'eef. Yemaa'izan dingaay. Corner stone Iyyasuus Kiristoos isadha jechuudha. Giddu galeessaadha jechuun kanuma. Inni biraa
Yesuus Kiristoos giddu galeessaadha gaafa jennu jechuudha dhugaadha giddu galeessaadha. Maal jechuudha? Iddoo fannootti giddu galeessaadha. Yesuus Kiristoos iddoo fannootti lafarraa ol samiirraa gad ta'ee gidduu kanatti fannifame. Gidduu shiftoota lamaatti fannifame. Feyaataawii Zeemaanii fi Zatsagaman gidduutti fannifame. Kanaaf gidduu lamaanitti waan fannifameef. Kanaaf كما تلعلكو مدري سيف كله هذه جدا قاف لفرة أول جدا هندما غرقوتنا نركز جدا كدوبت سمير لفرة أول جدو سنة جدوت فني فهم كناف جدو جالسة إنان إنما كل رياري دموا كذا وسألوا مثله كليتا فياتا أحدا لفه وأحدا لفه وما يكلمه يسوع نازراوي يسوع كريستوس جدو جالسة كته isa wajjin shiftoota lama fannisanii jiran tokko garanaan tokko garasiin gidduutti immoo Yesuus Kiristoos fannisan. Kanaaf Yesuus Kiristoos giddu galeessaadha. Gaafa araarsaa osoo hin ta'in iddoo fannootti giddu galeessaadha jechuu keenya laa. Afraffaan Yesuus Kiristoos giddu galeessaadha jechuun maal jechuudha yoo jedhan murteessaadha jechuudha. Daanyaa faraajii murteessaan isadha jechuudha malee araarsaa kadhataa jechuufi miti. Iyyoob boqonnaa 9:33 irratti akkas jedha. Maaloo gidduu keenya lamaanitti harka isaa kan kaa'u namni tokko osoo gidduu keenyatti argame jedha. Murteessaan gidduu keenya lamaanitti osoo argame jedha. Giddu galeessi murteessaan Yesuus Kiristoos gaafa deebi'ee dhufu wangeela Maatewos boqonnaa 25 gaafa dubbifnu akkas jedha. Daawitis kana dubbateera dursee እግዚአብሔርስ ጋደ ይመጽ waaqayyo deebi'ee ni dhufa gaafa dhufu bitaa isaatiin raawwat mirga isaatiin hoolota ni dhaab. Inni maal ta'a? Giddu galeessaadha. Kanaaf murteessaadha jechuudha. Kanaaf kana hubachuun barbaachisaadha malee giddu galeessaadha jechicha qofa waan arganneef akkasumaan kaafnee Yesuus Kiristoos araarsaadha jechuudhaaf miti. Inni biraa Yesuus Kiristoos giddu galeessaadha kan jechisiise inni shanaffaan tajaajila araarsummaa inni raawwateedha. የማስታረቅ አገልግሎት ተጃጅል አርሱማ ይወጀት ኢኒ ዋቀዮ አሃዱ እግዚአብሔር ዋቀዮ ኢኒ ተኮቱ ቱሬ ዋቃፍ ነመ ግዱሞ ተኮቱ ቱሬ ኢኑምቲ ዋቀዮ ሱኒሞ ዱፌ ነማን አራራም አከምቴ ነመቴ ተጃጅል ኢኒ ራወቴ ተጃጅል ኑ አራርሱ ዳፍ ራወቴ ተጃጅል ሱን ግዱ ገሌሱማ ጀደሜ ዱበታም ከናፊ ሄሬኒያስ ከን ጀደሙ ቤካ መነ ክርስቲያና አከስ ጀደ fooniif lubbuu kan waloomse kan tokko taasise giddu galeessaan Yesuus Kiristoosidha. Giddu galeessaan laal kan waloomse kan wallolan tokko kan taasise namaaf waaqayyo namaaf ergamoonni ummataaf ormoonni hundumti isaaniitu gargar baanii turan. Kanaaf kan tokko taasise isadha jechuudha giddu galeessaa jechuun. Kan biraa inni abukaatoo kan jedhudha. Abukaatoo kan jedhu xiqqisuma kanaan ilaalama xabaqaa advocate jedha. Advocator inni abukaatoo keenya jechuun dhiiga isaa dhangalaasee nu fayyiseera jechuu keenya kan jechaa jiru kana. Innaa kana har'a kaasanii araarsummaa qulqullootaatiin gadi buusanii dubbachuun dhugumaan kitaaba qulqulluu qixa sirriitiin hubachuu dhabuudha. Ilaa iddoo tokko ittuu wal hin argu. Kanaaf Yesuus Kiristoos innumti maal ta'ee jira? Innumti dhufee aarsaa ta'eera. Innumti aarsaa dhiyeessaa ta'eera. Innumti immoo aarsaa fudhataa ta'eera. Kana booddee nu isaan wallolle isaan nu araarseera. Waaqaa nu araarseera. Kanaaf kan nutti araarame isa. Kanaaf fikir sahaaba lolda iyyal manbar waabsoos kalamoo jedha qulqulluun Yohaannis Afoorqa. Yesuus Kiristoos jaalalli samii irraa gadi isa buuseet agafannoo isa dhaqqabsee jedha. Saba jaalalli keenyaatiin dhufee nuun araaramee jira. Hojiin kun immoo al tokkoof raawwateera. Yesuus Kiristoos araarsaa akka hin taane lammaffaa Qorontos boqonnaa 5 lakkoofsa 18 amma 20 irratti wangeela Yohaannis boqonnaa 14 irratti kaa'amee jira. Akkas jedhee hojii araarsummaa Yesuus Kiristoosiin kanaan dura akkanatti kan beeknu yoo ta'eyyuu kanaan booddee akkatti hin beeknu. Hojii araarsummaa nuuf kennee jira jedhameera. Inumaa immoo akkas jedha duuka buutootaan akkas jedheen ani booddee kan isiniif kadhadhu miti isin na kadhattan malee jedheera. Waa'ee keessanii kan kadhadhu miti jedheera. Kanaaf Yesuus Kiristoos har'a ni kadhatama malee hin kadhatu. Har'a ni murteessa malee hin murteessu. Dhugumaan irratti murtaa'u. Dura garuu hin beelaa, hin dheebota, hin dadhaba. Har'a garuu hin dadhabu, hin dheebotu, hin kadhatu. Dura garuu kadhatee argisiiseera nutti. Tokkoffaan nuuf fakkeenya ta'uudhaaf, lammaffaan fayyina keenya raawwachuudhaaf. Labeezaannat, la'araayyaannat. Kanaaf raawwatee darbeera. Elohe Elohe lama sabaqtanii abbaa Israa'eloon bazayyaa amruu gabbiruu yaa abbaa waan godhan hin beekanii dhiifama godhiif jecha kadhatee tureera.
ተፈጸመ ኩሎ ሁንዱ ራወተም erga jedhee booddee garuu Yesuus Kiristoos hin kadhatu kan kadhatan qulqullootatti dhoonne kan kadhatamu Kiristoos hin kadhannee dhaaltu mootummaa isaa akka ta'an Waaqayyo abbaan keenya nu haa gargaaru. Sagalee jireenyaa nuuf haa dhageessisu. Hordoftootaa fi daawwattoota televezyiinii waldaa qulqullootaa sagantaa afaan Oromoo mana keessan teessanii biyya alaas biyya keessas teessanii kan hordoftan kun sagantaa gaafiif deebii kallattii boruu meedaa marsaa 7ffaa kanaan xumurameera. Kanaan booda immoo sagantaan boruu meedaa marsaan 8ffaa itti fufa walumaan eeggatama.